baga ittiin isin ga'e baga ittiin nu ga'e ayyaana aabaa oboo ammaddii tokkoo fi bara haarawaa kun lamaa fi 23 isiniin jedha miseensonni biyya Iswiidin koonyaa ayyaantuu dagaa. Miseensonni biyya Iswiidin koonyaa ayyaantuu dagaa ammaddii 21 kun lamaa fi 23 kabajaa ayyaana oboo irratti waaminsa kabajaa iddoo hooggantoonni oboo fi hayyoonni oromoo akkasumas hawwisoon oboo irratti argamanii fi keessummoonni adda addaa irratti argamanitti kabajaa ayyaana oboo geggeessuuf ammaddii 21 humnamaa fi 23 koonnaan ayyaantuu dagaa qophii ayyaanichaa xumuree jira. Iddoon walgahii ayyaanichaa toora zuum irratti gaafa ammaddii 21 akka Afrikaatti galgala za'aa 6 PM irratti akkasuma akka za'aa Awurooppaatti sa'aatii 16 irratti sagantaan ayyaanichaa ni eegala waan ta'eef ilmaan oromoo keessaa fi alatti argamtan hundi akka ayyaanicha irratti hirmaattanii qooda irraa fudhattan jechuun waamicha oromummaa taasisanii jiru. Akkuma zuum irratti karaa ittiin seentanii ayyaanicha irratti argamuu dandeessan toora footoo gubbaarratti isiniif barreessinetti irra deebiidhaan ammaas karaa ittiin seentan ID 81 92 24 42 393 paaskoodiin 66780 seentanii ayyaanicha kanarratti akka nuuf argamtan isiniin jenna. Horeen qindeessituu koonyaa ayyaantuu dagaa. Irra deebiidhaan baga geessan baga geenye ayyaana aabaa oboo ammaddii 1223 gadaan gadaa ummata oromoo barri haaraan bara bilisummaa injifannoon tan ummata oromooti galanni keessan bilisummaa horaa bula. Gola Artii Oromoo subscribe.